Akan bultan. Fayara. Yirtu. Fayara. Nagumati. Gari damate. Tole ka ni makanko asafa abrasa tin jedama kanan radofe mite motuma IDE bacho jedamurai. Isinilin akasuma maka kesan umuri kesan halamati kesan inat timudan desu. Sinit timu nandanda ani magarsa dadi jedama. Anak bocor ganda kon nampula wajibnya ke jerat ada. Umurin kuya apabila kami sedeti abba mati syanid. Soalnya ka obo bagar sa maka kesan umuri kesan hal mati kesani kote bula jerat ada anak bocor ganda wajibnya tahu kesan tim tani jirtu. Ammo yoni senilalu oiru kesan kesa susu cajirtu malak kau jecajirtu nanti mudan desu. Gasan itu mungkin denda. Kote bulan, ero amma kana, wana dada tim mati sa kunun fakturasi. Tari ga udara jirawan tef. Unde di ma kan jiramu. Aramani fi kut kuatu nisa wangge fi isani kecasa kul kulisa jira. Soalnya ka bumagar sa oiru kekana ratti omisha dada argen jira. Omisha ada ada sangkesa mo unde di ma kanan kulisa jira kutuk kota jira haraman len wanta ada ada kesain kul kulisa jira jatani jurtu isa kana yero kutuk kotan mesodem fa yadam tan mal malak kata evi faida isan len ati mudan desu siti mudan denda faida faya kutuk kotan iti faya jira mukuni ini kuni kutuk kotu jira ma Feru rakan tol pameda. Jawa kan teh, araman adada hundesani akalafatinaf ni kan buku suya cura, etin buku sudap, etin kot kotu file kan negar garu cura. Nuku ni zapa aja dama. Aramota adada kan sekarang buku sesana, walitik aben. Mesha berakhir cakaya do komposting juru tifurat terawat deh, komposting dan karena tifaya dah mujajat. Tolega obu magar sa meshole Nanti agar sister ta, faedah sahni len isat era kanan harama wana dada timbuk kesana terir tu, ini sentik kontu ni mau yuni, mau zaba eteni mesha kanan mau yuni, bahasa mesha kotu kotu sahin, harama wanta dada cerita kanabu kauf isat faedah majer terir ta, isat ika sahin mau zaba jeteri jirta isat sahin sahin buk kesan Karena wadit fide, mesha berakesa kese komposting le nak arama wasan, acipti fulatte dobratiti awalte, akka komposting sanimo akka awatiti le akka fayadam tu, una timterta kunimo bayi garin, bayi fulata makan kabura, ama halakamin akka kotokotu, unde di makan akka kotokotu, nanti mudan desa, esih galik kotkuatu. Siti Nagar Sisa, karena kanat amma chief amai cura, endiku nang kut kuatu karena hujatamu, karena nak kanat tahu amma tu, aramota adadamu kang guru isakana, isaning guru icada, Ala kanan kanat hujat amoi amma cipa mai cara. Mesti ka faedah kut kuatu kana malak isatak kamu yo berbad disitu ni ma kuna kanat kut kutun akanat biye kana amma cisun tokofa undian isah kasiri ti fafanu lama pemu akar berbad tik ilen safi bishan ille. Ak argatuf segar gara. Soalnya ka obu magar sa halah itu kotu kotu mesha sanin mesha arka kamu duka na nata gar sister ta. Amma mo faida isa
faayidaan maal yoo ko tokko tame faayidaan isaa maal akka ta'e natti himuu dandeessaa? Asitti himuu nan danda'a. Faayidaan kutkaatoodha maali naadhaan jette? Faayidaan kutkaatoo kana jedhamee kan himamu miti. Baay'ee baay'eedha faayidoon isaa jechuudha. Amma kutkaatoon kuni tokko biqiltuu kanaaf yookiin hundee diimaa kanaaf kotkotame ta'ee biyyeen isaa yoo lasallase ta'ee waan adda addaa irraa jarmoonni adda addaa jalatti illee dhalatanii aramaan illee jalan dhufu. Lammaffaa immoo biyyeen isaa kotkotamu jechuun qilleensa gaarii bishaan illee akka gaariitti hundee isaa jala akka dhufuu fi hanga saantiimeetira 75 lafa jala bal'atee yookiin guddatee akka deemu gargaara jechuudha. Deebi'ee bashitoonni adda addaa arama irraa kan dhufu wanti biyyeen dhalu aramaan biyyee irratti uumu innillee akka badu gargaara jechuudha. Tole kaa obbo Magarsa, bu'aan isaa baay'eedha jetteerta. Tokkoffaa haramaan hundeen isaa hin buqqaa, haramaan sun immoo yuunii dhibee adda addaa raammolleen akka itti finne ni ittisa jetteerta. Biyyeen isaa immoo yeroo bullaa'ee nyaata gaarii albuuda adda addaa biqiltuun kun ni argataa, qilleensa gaarii ni argataa jettee natti himteerta. Kuni baay'ee gaariidha. Hubannoo gaarii argachuu kee hubachiisa. Amma immoo yuunii garaagarummaa dur fayyadamaa turtee fi ogummaa haala saayinsawaa kana bifa deeggara ogeessi si deeggareen jechuudha. Barumsa amma argattee kanaa fi kan durii yoo walitti ilaaltu garaagarummaa isaa natti himuu dandeessaa? Sitti himuu nan danda'a. Bara 2002 dhaabbata ID kan jedhamuun walitti dhufne. Dursa waa'ee atakiltii kana baay'inaan hin beeknu. Qonna roobaa qofaan fayyadamaa turre. Erga dhaabbata ID kana walitti dhufne waajjira qonnaatiin wal ta'anii iddoo adda addaa iddoo misoomni jiru nu geessanii waan akka kanaa kana kutkaatoo kanaa fi kuduraalee adda addaa dhaabanii akkamitti fayyadamuu akka danda'an isaanirraa kan baranne isaanirraa baroomsan kan ka'e jechuudha. Eegasanii oggaa bara 2002 jammaree hanga amma ga'utti har'aaf nutuu mataa keenyaan barsiisaa taane yookiin kutkaatoo kana nama biraatitti nama himu taane kan ijoo jenne dhaabbata ayidii tirraan kan jalqabe jechuudha. Tole egaa obbo Magarsa, bara 2002 asii calqabee hojii kana itti galee jira jettanii jirtu. Erga ayidii Itoophiyaa jedhamu kanaan walitti dhuftanii ogummaa adda addaa, ogummaa gaarii akka argattan, muuxannoo iddoo biraatillaa irra akka argattan, waajjira qonnaa waliin ta'uudhaan sanyii adda addaa kanas nu barsiisanii, teekinooloojii adda addaa paampiillee nu galchanii, ogummaa cimaa argachuu keessan amma barsiisatitti qote bulaa biraarree fakkeenya taataniitoo barsiisuu akka dandeessan natti himtanii jirtu jechuudha. Amma garuu qote bultoonni bishaan odo qabanuu akka keessan kanatti hin hojjenne ni jiran. Isaaniif ergaa dabarsitu ni qabdu? Qonnaan bultoota akka kiyyaatiif dhaamsin dabarsuu barbaadu yoo jiraate qonnaan bulaan hundinuu gizee ammaa qonna gizee tokkotti ganna qofa qotanii fayyadamanirra naannoo bishaan jiru naannoon bishaan hin jirre illee yoo jira rakkoo qabaate naannoo bishaan jiru bishaanis ammatee hiyyummaas ammatee taa'urra dabilii itti fayyadame ganna bishaan gannaatiin boona immoo bishaan lafa jalaa dhaabbanni ID an jedhamu kan baasu kanaa fi dhaabbatoonni adda addaa kan baasuun fayyadamee odoo jedhaate fayyadamaa ta'a. Anillee akkasumas bara 2002 jalqabee hanga har'a ga'utti gannaatiin buna kan bunaatiin fayyadamaa akka gaariitti fayyadaman akka gaariitti maatii kiyyallee gargaaraa jira. Kanaafuu qonnaan bulaan hundinuu hojjetee fayyadamaa akka ta'uu fi bishaan ammatee hiyyummaas ammatee kan taa'u bishaan saa baafatee hiyyummaa akka ofirraa darbatuu fi akka koo fayyadamaa akka ta'u dhaamsaan dabarsuuf barbaada. Tole kaa obbo Magarsa, yeroo keessan aarsaa gootaniitoo
wanta baye nu barsistani jirtu ega ojike chajimtani akatti fuftan jechato ega baye galato mana ayata ana naga irata eshi naga ta gata yundabu urma gari mu fatau.